harka fuuni akkam jirtu kabajamuuf jaallatamuu hordoftootaa fi daawwattootaa TV Mo'aa oduu guyyaa har'aatiif qiqqindeeffanne isin biraan geenya. Oduu waliin Ameeroon Lammiiti. Ministeerri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed marii nagaa waraana bilisummaa Oromoo kan mootummaan ABO shanee jedhe waamu waliin kibxata Taanzaaniyaatti ni gaggeeffamaa jedhan. Dr. Abiy kana kan dubbatan sagantaa waraanni yaa dhaabbatu nageenya yaa wareessinu jedhuun qaamolee nagaa buusuu keessatti gumaachan galateeffachuu fi beekamtii kennuuf dilbata eebila 23 bara 2023 qophaa'e irratti ture. Dr. Abiy itti dabaluun nageenya akkasumaan kan dhufu miti dhama'uu fi gootummaadhaan dhufaa jedhaniiru. Kanneen marii nagaa kanarratti hirmaatanis guyyaa kaleessaa sagantaa waraanni yaa dhaabbatu nageenya yaa wareessinu jedhu kana yaadachaa milkaa'ina nageenyaatiif akka hojjetan gaafatamaniiru. Waggaa lama wal waraanuurra waggaa 20 mari'achuu wayya jechuun karaa nagaa rakkoo furachuuf carraa kennuun barbaachisaa akka ta'e muummichi ministeeraa Dr. Abiy cimsanii dubbataniiru. Muummichi ministeeraa haasaa sagantaa kanarratti qophaa'e irratti taasisaniin uummanni wallaggaa rakkoo keessa ture irraa akka boqotuuf qaamni hunduu waan isarraa eegamu akka bahatuuf gaafataniiru. Ministeerri muummee Abiy eebila 19 bara 2023 lixa Oromiyaa magaalaa Naqamteetti imalanii uummata godinaalee wallaggaan waliin wayitaa mari'atanitti gaaffiiwwan nageenyaa fi misoomaa uummanni dhiyeessu dhugoomsuudhaaf nagaan barbaachisaadha jedhaniiru. Waltajjii Naqamtee kana irratti garaagarummaan hangamuu yoo jiraate marii fi marabbaan malee karaa hojii misoomaa faayidaa uummataaf oolu gufachiisuu fi qabeenya mancaasuu filachuun waan hin malle akka ta'e cimsanii dubbatanii turan. Filannoo waggoota muraasa booda gaggeeffamu irratti sirmaachuu akka danda'an dubbatan. Ministeerri muummee Dr. Abiy baatii bitooteessaa bara 2023 gara dhumaa haasaa paarlaamaa irratti taasisaniinis hidhattoota Oromiyaa keessa socho'an waliin mari'achuuf koreen hundaa'ee hojjetamaa jiraachuu himanii turan. Gama biraatiin waraanni bilisummaa Oromoo mariin nagaa Taanzaaniyaatti kibxata eegalamu Oromiyaatti nagaa buusuuf tarkaanfii murteessaa ta'uu himee jira. Waboon ministeerri muummee Abiy Ahmed dilbata eebila 23 bara 2023 waraana bilisummaa Oromoo waliin Taanzaaniyaatti marii eegaluuf kan jiru ta'uu dubbachuu isaanii hordofee ibsa baaseen marii eegalamuuf jedhame qabatamaa ta'uu mirkaneessee jira. Waraanni bilisummaa Oromoo ibsa baase kanaan mootummaan Itoophiyaa gaaffii bakka qaamni sadaffaa walaba ta'ee jirutti ibsoominaan mari'an jenne fudhateeraa jedhe. Dabalataan murtoo kanarra ga'amuun isaa adeemsa Oromiyaatti nagaa waraa buusuuf yaadameef tarkaanfii murteessaadha jedhe. Haa ta'u malee mootummaan jecha shanee jedhuun isa waamuun sirrii akka hin taanee fi fudhatama kan hin qabne ta'uu kan ibsee waraanni bilisummaa Oromoo dhimma sirrachuu qabu ta'uu hubachiiseera. Maqaan dhaaba keenyaa waraana bilisummaa Oromoo kan jedhudha. Kanaaf maqaa biraa kamiin iyyuu waamuun sirrii kan hin taanee fi eenyummaa fi kaayyoowwan keenya akka hin taanetti ilaaluuf yaaluudha jechuun mootummaan maqaa shanee jedhuun waamuu akka dhaabuuf gaafateera. Pireezidaantii yeroo naannoo Tigraay obbo Geetaachoo Raddaa uummanni Tigraay nageenya amma mul'ate akka duubatti deebi'u uummata barbaadu miti jedhan. Hewaan Shuumaa dabalatasaa akkattaa nutti isinitti himti. Pireezidaantii yeroo naannoo Tigraay obbo Geetaachoo Raddaa uummanni Tigraay nageenya amma mul'ate akka duubatti deebi'u uummata barbaadu miti jedhan. Obbo Geetaachoo Raddaa sirna beekamtii qooda fudhattoota waliigaltee nageenyaa irratti haasawaa taasisaniin waliigalteen nageenyaa Pirootooriyaa booda bu'uura waliigaltichaan hojiileen uummataa fi naannicha fayyadan geggeeffamuu himaniiru. Waliigalteen nageenyaa fi saffisaan akka hojiirra ooluuf ga'umsaa fi kutannoo muummee ministeeraa Dr. Abiy Ahmed agarsiisaniif galateeffataniiru. Hojiileen kanneen hafanis akkaataa saffisaa fi yeroo qabametti akka geggeeffaman gaafataniiru. Miirri wal amantaa duraan ture laafaa ta'uu kan yaadachiisan obbo Geetaachoon yeroo ammaa miirri wal amantaa mirkanaa'aa dhufuu kaasaniiru. Hojiileen lammiilee sababa walitti bu'iinsaan barnootarraa fagaatan qe'ee irraa buqqa'an akka deebi'an tajaajilli geejjibaa kallattii hundaan akka eegalamu gaafatanii jiru. Akkasumas hariiroon naannichi uummattoota ollaa naannolee waliin jiru cimsuuf hojjetamuu akka qabuu fi gaheen gama isaaniin bahachuuf qophii ta'uu ibsaniiru. Kana booda uummanni Tigraay nageenyaa fi jaalala barbaada waan ta'eef saffisaan ulaan walitti bu'iinsaa cufamuun nageenya mirkaneessaa gara misoomaatti deebi'uuf fedhii jiru agarsiisanii jiru. Dura ta'an Komishinii Gamtaa Afrikaa Muusaa Mahamad Faaqii rakkoolee Afrikaatiif furmaata Afrikaa ejjennoo jedhuuf Itoophiyaan fakkeenya gaariidha jedhan. Sagantaa waraanni yaa dhaabbatu nageenya yaa wareessinu jedhuun qaamolee nagaa buusuu keessatti gumaachan galateeffachuu fi beekamtii kennuuf qophaa'e irratti haasaa kan taasisan Muusaa Faaqiin karaa Itoophiyaan nagaa buusuuf keessa darbiteef muuxannoo biyyattiin qabdu babal'achuun rakkoolee Afrikaa furuuf agarsiisuudha jedhan. Ejjennoo fi murannoon Itoophiyaan nagaaf qabdu biyyattiin
ትረ ደርበ በካ ካኔት ረኮሌ አፍሪካ ፎርማት አፍሪካ ጀኑፍ ካራስ ሪዳ ጀቹን ድንቅ ሲፈተን ዱራታን ኮሚሽኒ ገምታ አፍሪካ ሙሳ ፋቂ ሙራኖ ነጋቡ ሱፍ ቡልቺንሲ ሙሚቻ ሚኒስቴራ ዶክተር አብይ አህመድ አገር ሲሴፍ ኦጉማ ኢሳን ቀበኒስ ድንቅ ሲፈተኒሩ ኤርጋማ አዳ ገምታ አፍሪካ ከንታን ፕሬዝዳንቲን ዱራኒ ኦሊሴጉን ኦቦሳንጆ ቃሞሌን አከናጋን ኢትዮጵያ ትዴቢውፍ ጉማቻን ገለቴ ፈቹን ነገኛ ከና አካዋራው ጎቹዳፍ አምስ ዋንቶ ተወሊ ገልቴ ረጅራን ቀበተማን ሆጂቲሂ ኩፌሲሳ ጀራን ፕሬዝዳንቲን ዱራኒ ኬንያ ኡሁሩ ኬንያታ ገመ ኢሳኒቲን ቢዮን አፍሪካ የሮ አማራኮ ኬሰጅሩ ኢትዮጵያ ራ ሙጠኖ ነጋቡ ሱፍረቹ ቀምና ጀራኒሩ ገምታን አፍሪካ ኢጋዲፊ ቃሞሌን ነገኛ ሀዊታ መርቱ በገገመደንስ ጀራኒሩ ኢትደበሉኒስ ሆጂ ነጋቡ ሱከነቂ ሰት ጨራቂን ገምታ አፍሪካ ሌ ኦላና አከቱሩ ኤራኒ ጅሩ ኦሮሚያቲ ጫምሳ ተኮ በራ ኩማላ ማፍቁደሻንራ ኤገሌ ቢታፊ ጉርጉርታን ቦባ ስርና ኤሌክትሮኒክስ ቆፋን ካራዋተ ሙተኡ ቢሮን ዳልዳላ ኦሮሚያ በክሲሴ ሆጂ ራውልማ ቢታፊ ጉርጉርታ ቦባ ካራ ኤሌክትሮኒክስ ራውቱ ይረቲ ቃሞሌኑን ዲገይ ሳኒ በዋከ ቀባን ቢሮቺ ዋሚቻዲ ኤሴራ ቡልቺን ሰማጋላ ፊንፊኔቲ ኤብላ ኩደጃ በራ ኩማላ ማፍቁደሻንራ ኤገሌ ቢታፊ ጉርጉርታን ቦባ ቴሌብሪ ቆፋን አካራዋተ ሙ ከሙርታይ ዮተው አከቢያ ያቲያሞ ጫምሳ ተኮ በረኩማ ለማፍቁደሻንራ ኤገሌ ቢታፊ ጉርጉርታን ቦባ ኤሌክትሮኒክስ ቆፋን አከራወተሙ ሙርታ ኤጅራ ቢሮን ዳልዳላ ኦሮሚያ ሆጂራ ኦልማ ቢታፊ ጉርጉርታ ቦባ ከራ ዲጂታላን ታስፋሙ ከናፍ ዳብሌፊ ቡፈታሌ ራብሳ ቦባ ገዬ ጉዳ ዋንቀበኒፍ ጥየፈኖ ኦላናን አከወጀተኒፊ ከለቲ ሞቱማን ካይ አከሆርዶፈን ሁበቺ ሴራ መሊ ከፈልቲ ዲጂታላ ኩን በካ ኔትወርኪን ሂንጅሬት ሲቢኢ ጋርጋረሙን ራወቹ አከደንደው ዳበተ ቴሌ ወሊንተው ዱርፋሜ ካኒቲ ቆጳሜ ተውፊ ሞሳጂ ኢንካናፍ ያደሜ ቆጳይ ካንሚሶሜ ተው ቢሮን ዳልዳላ ኦሮሚያ በክሲሴ ጅራ ዳይማ ኦምሪ ወጋሸኔ ኡጉራኒ ፉራቹን ከፈልቲ ብሪ ሚሊየን ተኮ ጥቃሸኔ ሸከማን ጋፈቴ ቱምሲቶተ ኢሳ ወሊን ተአተሙ ፖሊሲ መቃላ ፍንፍኔ በክሲሴ ዳይማ ኡጉሩን አደድሩማን የክቸ ከራወት አማኑኤል ተክላይ ነምኒ ጀጣሙ ዲማማቲ ሰበብ ይፈቹን ኤብለሰዲ በረኩማላማፍ ኩደሸን ዳይማ ወጋሸኔ ናታኒ ጎይቶሚ ኩታ መቃላ አቃቂቲ ማቲ ዳይምቻ ጀላ ኡጉሬ ፉራቹን ብሪ ሚሊየን ተኮ ጥቃሸን ዮሂን ከፈል ዳይምቻ አካጄ ሱዳ ቹን ኢብሰሜራ ሃሉ መከናን የክቻ ራወቶኒ 40 ምንጭ ሐዋሳፊ አዳማ ከሰናናኡን ቴሶ ኢሳኒ ሚልክ ሱፊያላኒስ ኤብለኩ ዳፉር በረኩማ ለማፍ ኩደሻን መጋላ ቢሾፍቱቲ ዳይሚቺ ሚዳኑ ቱይራንጋይን አርገሙ ኢብሰሜራ ከለቲኒስቴ ከለቲብራን ጎቻ ያከ ኡጉራ ዳይማ ከናን ወልቀበቴ ሸከምቶ ተሐርከ ከይሳ ቀበን ሴራቲ ዲየሱ ቆረኖ ጋጌሳ ድራቹ ኢብሱ ረጋም ፖሊሲ መጋላ ፊንፊኒራ አርገሜ ኒሙልሳ አማሞ ጋራ ኦዱ ባር ከማቲ ቅቅንዴ ፈነት ሲንጨስስና ሬፋ ናሞታ አፍርታሚ ቶርባ በሪዱማ ቀቀቤ ረጀጣኒ ናሞታ መንታይ ሳኒ ፎቶ ሶመኒ ዱ አንጀጣማኒ ሸከመኒ አርጉ ፖሊሲን ኬንያ በክሲሴ ፖሊሲን ሬፋ ናሞታ ቆተሜ ባፋሜ ኬሰት ሬፊ ዳይመኒ አርገሙ ካን ኢፕሴዮተው አማስ ደበለታን ሬፊ ናሞታ አርገሙ አከደንደዋ ሞ ቆንዳልቶኒ ናንቻ ሂመኒ ጅሩ ፖሊሲን ሬፋ ናሞታ ዲዮቲ አዋለማኒ ቆቴ ካምባሴ ፓስተሪን ቶኮ ሆርዶፍቶ ታይሳቲን በሪጡሙራ ዲያቲራ ኦሶ ሶምታኒ ኢየሱስ ክርስቶስ ቶስ ኤጋ ኤርጋጀዴ አደት ባኒ ኦቶ ሶማኒ ናሞን ዱ ሆርዶፌ ዲሚቻ ወይታ ቆረታኒ ትሬፊና ሞታ አርገሜ ቶርባን ቶኮ ድራ ባሃ ኬንያ ቡልቺን ሳኪሊፊ ኬሰት ሚሴንሶኒ ወልዳ ጉድ ኒውስ ኢንተርናሽናል አፉር ቤላንዱ አኒ ናሞኒ ሄዱ ናሞ ላፈኒ ቦሶና ኬሳ አርገመን ጉዮታ ሙራሳ ድራ አሞ ቦሶና ሻካ ሆላ ጀደሙ ኬሰት ትሬፊ ሚሴንሶ ተወልጅቻ ኩዳሻን አርገሜራ ለለባ ማና አማንቲቻ ፓስተር ማኬንዚ ኒቴንጌ ቶ አንኖ ፖሊሲ ጀላ ጅራ ሃተ ኡመሌጋ ሩፍ ዱአነ ሞታ ካናፍ አንቲን ጋፈተሙ ጀዴፈልማ ፖሊሲን አማዮናት ሬፈና ሞታ ዲግደሚ ቶኮ አርጋቹ ኢፕሱ ረከንደር በታቴ ካናወል ቀበቴ ነሞኒ ሃንጋሚ አከዱ አንስርናን ሂምቤከሙ ሚዲያም ቢያለሳ ኬንያ ኬቢሲ ጋሩ ኢዶዋን አዋላ ሸንተሚ ሰደት አደባፈሙ ገባሴ ፓስተር ማኬንዚን ካንቶ አተሚ ቶርባን ቶኮ ዱራ ሬፊና ሞታ ቤላንዱ ሂኖሌ ጀዳሜ ሸከሙ ሻን አርጋሙ ሆርዶፉን ቱሪ ሰበብኒ ኢጆን ዱአነ ሞታ ካናፍ ካውምሰተ ኤ ቤላ ተኡሳ አሜሪካኔ ፈቹን ቆራኖ ዲኤንኤ
yokin qacce samudare farra fudatame ratti akagegge famu gazet an Kenya the standard gabasera gazet an kun akajadutti pastor Mackenzie mandarana nicha sadi nazret betlemi fi judia jede ergamogase boda ordoftota isa bishanin cupe soma jeden halakana namonni lallaba pastorota dagani soma fi qajelfama isan kennan bratin biyota garagarat lubbu dabun kun kanjal qabamiti torban murasa dura mozambiketti pastorin toko akka yesus guyota fi halkan afurta mafsomu fi ale lafe erga gara hospitala qaqqabe boda lubbun darbunisa kayyada tamuda Warani America diplomatota America fi matisani Sudan Khartoum ke sa basu isa presidentin Joe Biden dubbatan tiyaronni humni adda da fe qaqqaba Sudan ja'ala mile basu da fo jirra akawle fi America akatum se sipsani jiru diplomatonni fi la milen America United Kingdom France fi China tiyarota waranatin Khartoum ke sa ba famu fakkate humni warana Sudan ibsa basem beksisun isan yadatama namota hagamitu Sudan kesa operationi kanan akaba faman ifa hintani erga Sudan kesa tworan nijal qabe lamilen biya ala basun kun kallamfada yero darbe biyon nigalo galana akasumas masri pakistani fi kanadan lamile diplomato ta fi hogganto ta idla dunya ibafshan ta makara galana bahani magala odola saudi arabia ta te jidda ge famani jru walitbu insikun akka hinda abanne hubachun garen nagenya biya lesa america erga biden if eru kennani boda lamile basuda fakka murtesan anga an america maqani sahin ibsaminto associated press itidubatera gama brand diplomato ne britani fi martin isani operationi waltatafi arifatata en sudan ke saba famu isani ministeri mu maybe yatirishi sunak merkane sani jru dabanni fayya adunya akazaleti walitbu insa sudan kanan hanga amati namon nidba afur ajje famaniru hospitalo tarra ode fanno argatu rakisa wante ef malela ko sinamota ajje famani kana oltaw akadanda us gaba famejra dabanni biyo tagamto mani ammo akajadetti gara tal dubarto ta fi daiman dabalate namonni kuma digdamata angara chaditti bakatani jru Dawato ta Kenya odun Kenya malle akatifu fettijra ammo gara odu sportitif qiqinde fannetti sinceisisna Atlet Sifan Hassan Marathon London and Jifatte Durgomitte Egalte gara jalqabay ratti hanga takomolletto dukubbi fi dadabbi kan argisisa turte Atlet Sifan umaratti garu muachu dandese jirti Netherlandif kan fiigdu dalatun Ethiopia Sifan Olympici ratti fiigicha fageenya metra kuma shani fi kuma kudani ratti championada Sifan Hassan Olympici tokko ratti gosa durgommi fiigicha sadi medalia argachun seena amadru atleto nikandalagan qoddachu dandese jirti Madda atleto tabebekamo RCT kan nalatte atlet Sifan Hassan lamumman ishiyamo Netherlandida. Umri wagga kudasadi oso jurtu barakuma lamaf saddet garadach kan imalte atlet Sifan. Barakuma lamaf kudasadi lamumma biyasana argatte jurti. Atletin bekamtu United Kingdom Ricardi Maratoni dubartotak abatte turte Paula Radcliffe kun injifanno ajaibat isa yuso maramadana ki sa shakala turte moatte jachun dink sifatte ni jurti. Muachu ishe kofa ammo so intani akkata Sifan dorgommi kokke walqabu sana ke saitti bate tu addada jette Paula Radcliffe. Dawato ta Kenya odun Kenya kanuti arrafke kende fanne kanisin hanga ammati dawacha turtan ture odu walin ammero lammin ture qopileng TV mua kanne mbro hafan ammale tifufu turtikari.